Mee yaa Waaqayyo na biratti argame dhaame. Hin barbaaddu akka Waaqayyo sin biratti argamu. Tarii saayitii kana amantaa keetiin amantaadhaan ol hin qoodin. Waaqayyo duwwaan akka si biratti argamu yaadi bara kana. Bara kantuu taatee jirtu kana. Bara mootummaan Waaqayyoo balbala kee irra geessee jirtu kana. Bara dhaloonni waan irra deemaa jiru wallaale kana. Bara dhaloota raatesse kana amantaa keen ilaalin, inni guddaan Kiristoosiin na biratti argameedhi. Mee yaa Waaqayyo na biratti argame dhaame. Waaqayyo na biratti argame. Jedhi, yaa Waaqayyo na biratti argame dhaame. Waaqayyo na biratti argame. Waaqayyo sin biratti haa argamu. Ameen. Waaqayyo yoo si biratti argame waan du'a hamaa jalaa butee si baasa. Waaqayyo yoo si biratti argame beela garmalee keessaa si baasa. Waaqayyo yoo si biratti argame imimmaan gaddaa sirraa qoorsa. Waaqayyo yoo si biratti argame salphina hamaa ulfinatti si jijjiira, galanni ulfinni bara baraan isaa baata. Ameen. Kanaaf Waaqayyoon nu biratti haa argamu. Ameen. Eenyu nu biratti haa argamu? Waaqayyo. Waaqayyo si biratti argamuudhaaf immoo harki kee qulqullaa'uu qaba. Waaqayyo si biratti argamuudhaaf immoo lapheen kee qulqullaa'uu qaba. Waaqayyo si biratti argamuudhaaf immoo hojiin kee qulqulluu ta'uu qaba. Tarii ofii kee duwwaa nyaattee tokko nan beelessa yoo jette. Tarii ofii kee duwwaa uffattee tokko qullaa maraachummaadhaan, matatii adda addaadhaan, qoricha adda addaa hojjechiisuudhaan tokko immoo maraachitee deemsista yoo ta'e. Tarii ofii keeti gabaa kee garmalee waan adda addaatiin saabbattee inni tokko immoo mana banee afaan banee taa'aa olii galee bu'a yoo ta'e, Waaqayyoon si bira hin jiru. Waaqayyo kan si bira jiraatu yoo isa sodaattedha. Yoo eenyuun sodaattedha? Waaqayyoon sodaate. ቀዳሚ haala ጥበብ ፈሪሃን እግዚአብሔር Daawwit. Ogummaan jalqabaa Waaqayyoon sodaachuudha. Eenyuun sodaachuudha? Waaqayyoon sodaachuu. Eenyuun sodaachuudha? Waaqayyoon sodaachuu. Akka isa sodaannuuf Waaqayyoon waa gargaaru. Namni utuu Waaqa sodaate miizana jala maakineettii kaa'ee nagadu. Namni utuu Waaqa sodaate dhadhaaf muuzii walitti naqee nagadu. Namni utuu Waaqa sodaate kudhaama suuqii keessa kaa'ee ittiin gabaasaa hin nagadu. Namni utuu Waaqa sodaate eenyu nu waa gargaara?